Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenyaa kun Yoom Tech YouTube chaanaliidha. Subscribe like gochuun eegalaa siin jedha. Akkanumallee hiriyoota keessan share gochuun dagatina. Har'a kan waliin ilaallu AutoCAD diizaayinii 3Dha jechuudha. Kana alattiidhaan gara AutoCAD keenya banachuutti adeemnu. Reediyaan banadheeraa sinis AutoCAD keessan banachuu keessan hin dagatina. Kanaaf faayila gallee AutoCAD keenya gara 3D'tti jijjiirannu. Kun akkuma argitan as kana jira. Open 3D keenya erga banannee booda UCS jechuun dagatina. UCS kan irra deemtanii no original keewwachuun dagatina. Ishii kana si ortogonaal irra keewwadha. Si sararootaan kun habalanii. Kanaaf akkuma ilaalaa jirtan kabajamtoota hordoftoota keenya projektiin irra waliin hojjetannu kanadha. Kanaaf subscribe like gochuun hiriyoota keessaniif akkasuma share gochuun eegalaa siin jedha. Kanaaf projektiin nuti har'a jennu kana fakkaata jechuudha. Kanaaf laayinootadha akkuma jiruun laayinoota kana kaasnee extrude godhannee hojjetan projektiin kuni. Kanaaf walakkaa isaa kaafannaa yeroo mara AutoCAD keenya diizaayinii projektii tokko yeroo hojjennu walakkaa isaa kaasnee booda sanaa booda mirror goonee hunda isaa godhanna jechuudha. Kanaaf jalqaba irratti kana walakkaa ishii kana kaasnaa xaansinee kana irra keessatti kaasnee jechuudha sarkilii kana. Kanaaf jalqabas kana kaanu ishiin kun asii 15 aga kana 20 ishii kana agasii 20 kun ishii kana agasii 28 kanaaf kana jidduu walqixa 28 ishiin kun haafin ishee 20 aga 20 dhufne ol 20 deemna asii agasii immoo 54 dha aga 20 deemne 34 ol deemne as kana horizontaalii kana immoo 60 dhufna jechuudha. Kanaaf nu hordofaa achi kana wal qabsiisnaa amma kallattiidhaan ishii kana dhufne as kana 15 gadi yaadhuuna enter 15 erga dhufne booda gara kana meeqa dhufna 28 dhufna jechuudha. 28 jechuun kanadha. Ishii kana 28 jenna jechuudha. erga jennee booda ishiin kun immoo 20tti dabalaa jechuudha. Sababiin isaa walakkaan 40 kana meeqa jechuudha 28 jechuudha. Kanaaf 20 jechuudha. Walakkaan 40 kana 20 ta'e 20tti dabalannaa jechuudha. 20 kana dhufnaa. 20 erga dhufnee booda ishiin kun aga kana 20 ammoo vertical line deemna jechuudha. 20 vertical line erga deemnee booda askan 20 vertical line erga deemnee booda ishiin kun meeqa 10 dhufnaa jechuudha. Askana dalka horizontaalii kan 10 dhufnaa jechuudha. 10 ishii kana ergamne escape goone ishii kana 20 ishee dabalee kan ambaasnas kunne jechuudha. Delete goona sanaa booda as kana dhufne ishii kana wal qabsiisnaa jechuudha. Ishii kana finne kana faana wal qabsiisuu keenya dagatiin jechuudha. Kaza enter jenna. Erga enter jennee booda amma akkuma argitan kana kaasnee jira. Asii agasii kanaa fi aga kana ishii kana akkanatti kaafannee jira. Amma immoo kana agasiitti meeqa deemna 34 ol deemna jechuudha. Vertical line kana ol deemna 34 deemna jechuudha. Enter 34 erga deemne immoo ishiin kun asii agasii meeqa dhufa jechuudha. Asii agasii 30 dhufti 60 kun walakkaan ishii 30 ishii kaafanna jechuudha. 30 erga dhufne ishii kana wal qabsiisana jechuudha. Akkuma argitan kabajamtoota hordoftoota keenya kun walakkaa isaa kaafannee jirra. Ishiin kun haaf isheetti ishii kana sii balleessina akka sanaa booda extrude gochuu qofaadha jechuudha. Join goone ishii kana balleeffannu amma. Delete kana maal goona jechuudha. Minimize goone joinaa godhannu jechuudha. Kaza join jenne yoo isaanu nu fidannu join godhanneerra amma extrude godhannaa jechuudha kallattiidhaan. Jalqaba irratti garuu ishii kana si south east irra keewwachuu hin dagatina. Kunillee worldidha. Durayyuu kana maal goona extrude godhannu jechuudha. Enter kun meeqaan nu laatame extrudiinsa 50 nu laatameera jechuudha. Kanaaf 50 godhannee kun akkuma argitan haaf isaa kaafannee jirra.
akkuma argitan kinoo hafiisa kaasnee gara kanaatti kana miirar goonaa jechuudha. Hafiisa kaasnee ishii walakkaa kana cittee baate kana kyaa subtract goonee kaasnaa jechuudha. Immoo meetidii mataa isaa qaba. Kana gaafa kaasnu immoo as kana dhufne asii waan laalu tokkotu jira. Ishiin kun asii agasii meeqa 10 laatamteetti. Ishiin kun jidduu immoo 5 ishii kana jechuudha. Ishii kana argachuuf pointii kana argachuuf horizontal line fi x direction fi y direction 5 fi 10 deemna jechuudha. Kanaaf ishiin kun meeqa 28 citaa kun immoo aga kana 30 jechuudha. Kanaaf maal goonaa ishii kana jalqaba isa dhufne as dhufnaa jechuudha. Kana maximize godhan yeroo baay'ee yeroo objectii tokko irratti line kaasnu mul'achuu dhiisuu waan danda'uuf ishiin kun meeqa dhufte jechuudha. 10 fidannaa jechuudha. Enter 10 erga fidannee gara kana meeqa deemnaa 5 deemnaa jechuudha. Enter erga 5 deemnee escape goonee pointii kana irratti maal goonaa kana toppii irra keewwannee rectangle kana fidannaa jechuudha. Rectangle kana fidannee akkas erga godhannee booda meeqan baasna. Kuno ishiin kun agasii 30 x direction keenya 30 y direction keenya meeqa hin beeknu jechuudha. Kanaaf hin beeknu erga ta'e y direction keenya haga as gahu kanatti akkasumaan ofii keenya fudhannee laannaa jechuudha. Kanaaf x direction keenya y direction keenya meeqa 30 kuma aga barbaanne jechuudha. Kan immoo 50 jechuu dandeenya jechuudha. Enter kana arganne maal goona point ishee 5 kana jennee keewwannee fi kana wal qabsiisna jechuudha. Mirror goone mirror tuntan move goona. Enter point kana fidanna point kana fi point s kana jirti miti point kana wal qabsiisna jechuudha. Wal qabsiisne jira. Kana maal goona extrude goona jechuudha. Gadi enter extrude erga goone meeqan extrude godhanna kana extrude kan godhannu meeqan sinitti fakkaate 28 extrude godhanna jechuudha. Kanaaf 28 enter erga kana keewwanne maal goone keessaa baasna. Ishii kana kunnee kan keessaa baan subtract goona jechuudha. Subtract kan nu fidee jira. Jalqaba kan nu hafurratti kilik goona. Enter erga jennee booda kan keessa citee booda enter jenna. Kun kutee nu baasa akkanatti kutee nu baasee jira jechuudha. Kanaaf kana maal goona amma kana mirror goona jechuudha. Mirroriin as kana jirti kinoo. Kanaaf objecticha erga tuqnee booda enter jenna. Kaza border line isa border nutti agarsiisedha. Bakka 3 tuqachuu qabna. As kanaa fi as kana jechuudha. No kuno kuma argitan nu fidee jira. Ishii kana southeast ittaaleeffannu. Kuno kuma argitan kabajamtoota hordoftoota keenya kuno objectii keenya kana fakkaatu fidannee jirra. Almost already hojjetannee jirra. Kanaaf amma circle as kana irratti kaasna jechuudha. Kanaaf jalqaba irratti union gochuu irraanfachuu nurra hin jiru. Amma union gochuu dagachuu hin qabnu yeroo mara. Ishii kanaaf ishii kana enter jenna. Union godhanneerra. Kanaaf amma maximize godhannee circle tokko kaafanna. Diameter meeqaatiin diameter 40 jechuudha. Diameter 40 kinoo circle irra keessa jirtu kun diameter 40 nu laatamteetti jechuudha. Ishii kana kaafannu amma kan erga gaafanne move godhanne center isaa irraa keewwannu jechuudha. Center keenya qabanne deemna. Kazaas kana center barbaadanna jechuudha. Midpoint of isaa nu fidee jira. Kanaaf circle keenya kana maal goona extrude godhanna jechuudha. Extrude meeqan godhanna as kana akkuma argitanii as kana meeqan qabna 30tiin extrude godhanna jechuudha. Ol vertical jechuudha. 30 naannaa fi enter erga kana hojjennee maaltu jira amma kun akkuma argitan kaafannee jira.
irra keessa kan jirtu kana irra keessa kan jirtu circle kana kaafannee jirra. Kanaaf hoolii walakka kana jirtu baafannaa jechuudha kuttanii amma subtract goona jechuudha. Inni immoo meeqaan kaafannaa isinitti fakkaate ishiin kun 16 y direction keenya 16 x keenya meeqa 40 jechuudha. Kanaaf isa kanaan eessa deemna? Eshi rectangle kana bira deemne 40 koma 16 enter ya kana erga kaasnee booda finne center isa qabannee dhufna move godhanna kana move godhanne enter erga jenne center isa fidannee dhufna center kan bira fidanna as kana fidanna jechuudha. Kun center erga keewwannee booda kana maal goona extrude godhanna jechuudha. Circle intini kana rectangle amma kaafannee kana maal goona extrude godhanna enter kana akkuma argitan meeqaan enter godhanna 20 nu laatameera jechuudha. 20 extrude godhanna jechuudha. Enter kana kaafannee jira. Ka walakka jirtu kan amma akkamiin baasna subtract goone walakkaatti kusnee baasna jechuudha. Subtract ከዛ ከኖፍ ጀልቀውና enter kan badummaa xaasine tuqnaachu enter kanoo kabajamtoota hordoftoota keenya akkuma argitan kana kunoo kaafannee jira object kana fakkaatu isti kaleerii isaa jijjiirree ilaallu kaleerii isaa kana irra keewwannee ilaallu kunoo isti compare goona kunoo kabajamtoota hordoftoota keenya akkuma argitan kun object wal fakkaatu kana hojjetannee jirra. Kanaaf kan akkuma argitan kabajamtoota hordoftoota keenya object kana fakkaatu kaafannee jirra wal fakkaata. Kun akkuma argitan kana fi hin jiru. Kanaaf sinillee kanumatti viidiyoo kana ilaaltanii object kana fakkaatu project kana fakkaatu hojjechuu dandeessu. Siniin jedha kabajamtoota hordoftoota keenya subscribe like gochuu hin dagatina nu jajjabeessa akkasumallee hiriyoota keessaniif share gochuu hin dagatina sin jaallanna nagaatti ciao bye bye.